ቆጫ ዝም በል አንቺ አንደኛ Bishaan keessa wilwil ናቸው። Walloodhaan gadi bu'ee Gondar keessa bahee Goojjam keessa bahee Bureedhaan naanna'een Xurabbaayaan naanna'een as gale biyya koo. Jala deemtee maal dire? Jala deemtee nikaa wal godhan malee akkumatti sunii wal hin godhan. የማይቃጠል ጀኔሬሽን ማርክ ሪጀን። Waan si ajaa'ibu, namoota poolisichi rukute yoo fuula irraa mulqan, tokko barreessaa uqqubii, tokko ilma isaa, tokko abbeera. Ashama, akkam hordoftoota kee bakka jirtan geessanaa qabu HRS viidiyoo biraatii walitti deemee jirra. Viidiyoo kanatti akka bohaartan akka gaariidha. Abdii guddaa asirra qaba. Namoonni shaanii kana faana ta'e yoo jiraatan subscribe gochuu dagatina. Mallattoo notification gochuu barbaada. Yaadoo qabaatan koomentii barreessaa. Haga dhumaatti na faana tura. Faaxumaa fi Kadir. Kai kai kai. Ereen teessisayyuu. Oo, mormaa harkatti kaasee duukaa teessisee. Mormaa yoo ta'e utaa'u maaltu fidee? An jalqaba harkatti kaa'uuf gad jedhee, inni jilgeenfatee si duukaa teessisee arrabsee malee, garuu ituma osoo mammaa yoo yaadite maal koo. ወይም ተንበረከክ ጽጌረዳ ከኒም ሙጨቲ ከራ ጎድ ሙጨቲ ከራ ጎድ ijoolleen sirra dhaabate. Kan jedhe. Eywaa, jilbiifadhu kenni. Jilbiifadhu siin jedhe malee yoom lafarra daa'im siin jedhe. Amma yoo ofe wayii jedheera. Amma jechuun erga seeraan hin kennu ta'ee jilgeeffatanii kennu yoo ofe akkasumatti yookiin qabee akkasumatti yoo darbate akkana waan namatti kennu ta'e normaal ነው በቃ። Amma maala beetara Huu harakaat katiir. Wattallaa dhiira. Wayyoo. Yeroo baay'ee immoo ijoollee keenya kan akkas taatanii. Ammas. Maqaa maali? Obbaa fi abbaa. ሰላምታ Yaantu ይቀርባል። yaantu kootuun taphannaa. Harkasii ergitanii asitti ilaammattu. Baay'ee yeroo warra akkasii kun warra fageenya irratti, keessumaa ijoollee Dubai, Araba maal maal kana keessa jiraatan natti fakkaata. Yeroo baay'ee yeroo si callisanii onlaayinii wal jalatanii itti wal hin beekin. Amma see normaalii isa waan beektu fakkaata. Dhugumatu kun handoo nama kana wajjin wal ergitee, wal hammattee, wal dhungattee ta'e hammachuun dhiistu. Garuu warra reef argaa jirtii sanarratti qaaniin jira. Fataa jedhe fataa bala. Haa ta'u ka ijoolleen keenya nu qaanessa. Osoo waan akkasii kana garuu viidiyoo gochuu dhiistanii akkan ta'an erga beektanii, fakkeenya amma goddinyaan koo tokko yoo akkas durba eega ta'ee, biyaan siimooriin afuma erga wajjin naqee yoo na waraaba ta'e, wantichi hin ta'u taanaan, akkas muudiin qabu taanaan yookiin hin taane taanaan, godinyaa koo sanaaf jecha wanticha poosti gochuun isa yookiin dileetiin godha yookiin isuma qofaaf miimooriidhaaf akkaata jedhee isaaf kennee isaa jechuudha. So utuu poosti ta'uu baate, amma jarri kun gaafa argee namni baay'eetti kolfaa maal jedhan normaal jecha yoona jaalalleedha, waggaa 2 3 wal jaalachuu danda'u wallaanii. Yookiin kan immoo waan wal argan hin fakkaatu kan wal argan ta'e akkas walitti hin ta'ani. Ababdi, Abel ፍቅረኛ እፈልጋለሁ እኔ. He wants to love. አበል ተኩሳኛ ፎሎ ካሻሻኪ ቆጫ ዝም በል አንቺ። አንደኛ ዝም በል፣ አንደኛ sit down። እንደዚህ ቦታ ገና ተናገሩ። Okay, after 3 minute አንቺ ተናገሩ። አብዴል አቤል። ወይ አባብዲ። ምንድን ነው አንቺ በጣም ቀዮ ምን ጠጣ? ምን ጠጣ? መብራቱ ነዋ ወንድሜ። ይኸው። ፈረንጅ ነው አንተ። ኢትዮጵያ ቀይር። አበሻ። ሙሉ ኢትዮጵያ። Filter ነው፣ ቀይር። ይሄ ሙሉ filter ነው። ካምፕ chocolate face። ሙሉ filter እንደዚህ ሙሉ ከተማ። እሺ አሁን? አሁን ትንሽ ጥቁር ነው በጣም እውነት። እንደዚህ ሜካፕ አይሰራም። Okay, filter ወይም ሜካፕ ጥሩ አይደለኝም። አንተ ወንድ ነው። Garuu namoota laayivii galanii nama kofalchiisan keessaa kee baay'ee nama bohaarsan, laayivii isaanii teessee daqiiqaa 31 irra teessee namoota yoo dhaggeeffatan isiniin salachaan yookiin isin jibbisiisne isinitti hin tolle, gaarii mataan bakka nama bashannansiisanii raachee abbaa diifaaf naa'umfaa malee maaltu jiraata? Neemnaan warri kaanii qoosaan hin jiru. Warra kaan garuu gurbaa kana bira tapha jira, kolfa jira. Yeroo baay'ee namoota laayivii irratti jaaladhu keessaa nama tokkodha abbaa abdii. Bishaan keessa wilwil ናቸው። Wulwul. አ Kottu. Haala inni kun maal dhaabate jiru? አቤት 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 Ah, አቤት። ምን ልታዘዝ? ah. ምን ልታዘዝ? Afaan Oromoon dubbatan. ይቅርታ፣ ምን ልታዘዝ? Qurxummi. ምንድን ነው ቁርጥም? Qurxummi nama waan ta'e. ምንድን ነው ቁርጥም? Waan ta'u bishaan Amaariffaan qurxummii maalidha? Dhugaa Waaqayyoon isa Amaariffaan beeku qurxummii. Qurxum. Ibaaba. Inni bofa. Qurxummii. Eree namoota Amaariffaan beektan qurxummii koomentii naa. keessa wulwul jedhu. Bishaan keessa wulwul naachoo. ስለምንድን ነው የምታወራው? Ala beenni maala beenni joon jaan kun bishaan ውስጥ bishaan ውስጥ ውልውል ናቸው። ስለ ቀማጥር ናቸው። ከዛ ቷ በኬት Qamaaxira. ያማል እንዴ? ስለምንድን ነው የምታወራው አልኩህ። ለምሳሌ ሶርጋ ውስጥ ገፈርሳ ውስጥ አለ ውልውል። Kana caalmaa immoo kitaaba isaa barreessee si fiduu leddefa wayi. ስለምንድን ነው የምታወራው? Deemi bakka deema deema. Deemi siin jedhe. Duudaa gurra gundoo uutta qaban. ያማል እንዴ? Utta qaba. Ayala ni joon jaan kun abbi. Ijoolleen kun TikTok irratti booda dhufan natti fakkaata, garuu maybe turanii danda'as, garuu viidiyoon isaa reef vaayiraalii ba'a ta'u malee baay'ee viidiyoo baay'ee nama bohaarsudha kan isaan hojjetaa jiranii. Wulwul naachoo bishaan keessa. Mee qurxummii namooti barreessitan koomentii jalatti. Bakkeetti dhugatee dargiin gadhiisee baananan 83 Walloodhaan gadi bu'ee Gondar keessa bahee Goojjam keessa bahee Bureedhaan naanna'een Xurabbaan naanna'een as gale biyya kootti. Miilla kootiin lafa deemeenii ji'a 3f torban 3tti eega Walloodhaa ka'ee kaasii koo keessaa qumbursaan coccobee, injiraan miti, qumbursaan coccobee, mudhii koo sinnaarri nyaatee, beellis na xuuxee, adagaa gidiraa meeqa argee, karaa argees immoo qusulanyaa ta'ee, harree dabdabarraa hiikkatte ta'anii nuti hojjennee amma kana laffaanee xorataa malee hafnee akkatti bakkeetti gatamnee akkas taanee itti ka'ee isiniin jedhe. Waggaa meeqa turtan loltummaa keessa? Waggaa 16. Eegas eega biyyatti deebitanii haala jireenya keessanii immoo mee natti himaa. Duuleen galeedhee olaantummaa kootuun oli ofiin mul'isiin gadi bu'ee qotuu wajjin qotee, ciruu wajjin ciree, gara bal'inaanii haaruma jireenya ammaatu natti ulfaatee fuudhee mana dhaabbadhee gaafan jedhu haati ijoollee koo ijoollee saddeennatti dhiiftee du'aaf jiraatti, ijoollee saddeennatti dhiiftee du'aaf misiraata walii kadhayyaa ayyaamnee fi aarii bira qabannaan kana jalqabe. Akkamitti jiraachisaa turtarree ijoollee saddeet eegasii? Ijoolleen egaa isaan lamaan tokko isanan kaa'ee ittisee dhufe qabataniiru. Isaan lamaan tokko fuudhanii mana dhaabbataniiru. Amma ijoollee lama immoo barsiisaan jira, tokko kutaa 9, tokko kutaa 2. Maaliin of jiraachistu? Maddi galii keessan maali? Haalli galii koo akkuma hakiimii kootti xinnoon lafa tokko qoreetanii xiqqoo tokko isheenuu ijji wadaafiidha, isheenuu yoon bona nyaatte kiramtiyyuu hin geessu. Mana cidhaafaa deemtanii masiinqoo kana taphattu moo ofumaa ittiin bashannantu moo madda galii godhattanii ittiin hojjechaa turtan? Maal maddi galii ishee abbaa jaallateetu waan akka abbaan kan immoo akkanumatti ilkaaniin kolfeetee na bira darbaa yeroodhaan dhaggeeffateetti natti bashannanee na tokko maaltuun akkas na gargaara. Booda kana immoo namni baay'een isin dhaga'aa jira miidiyaa hawaasummaati irratti masiinqoo keessaniin sirba mata duree adda addaa sirbituu namni baay'ee isin Baay'een keessan masiinqoodhaan beekama. Normal viidiyoo dheengaddaa siniif hojjetee ture, siniif fidee ture viidiyoo isaa. Namni kun egaa dargii ture, rakkina meeqa akka dabarseedha kan inni haasaa jiru, BBC Afaan Oromoo irratti kan inni dubbate. Guutummaa isaa caqasuu dandeessa jechuudha. Intaalamee garaa koo waan abbaa qabuu banaara. Yemmuu fiitii qabuu mee gogee laga dhaabatame. Silaa qeesiifis safuudha, siyaasa Oromoof safuudha. Yenama niitii qabuu mee sobee nama jaallatami galee namarraanfatame. Mitikkuu wayyaa birroole shaambuttan dhahee wayyaa kee. Hirqinfuun attamsittoolee rakkadheen dhahee maqaa kee. Abbaan bantii dura maaraa karaa kan baate yabiiftu. Lammaatti ittiin luka daaraa kan miilla oolteen gachiiftu. Yaa guddattuu warra biibi hidhaan harree wadaroodha. Na ammadhuu ganna dhiisi biyyan barree madaqoodha. Jaarsin beela'ee jaartii yoo qursii gabbidde maali? Narra dheeratee marmaarsii yoo qurxii natti himte maali? Hagadaa muka sadiime walakkaa quncifatuume. Na fudhuu tasa badiime na marmaan guddifatuume. Billaa kuubee abbaa gommaame abarraan qawwee biteeme. Silaa fuudheen sitti obsaami farankaa raqeeffite. Addis Ababaa bahiime kibbii warra nugusaame. Alamoo mana wayyaame anamoo orma wayyaame michiin nama rukutaame. Yoo jaldeessi wal loleeme gootaan gidduu daaddisaame. Jiruu warra koon umuumi dhannee teenya gaaddisaame. Qamalee ganna sabbuume bineensi waatii qabeeme. Sagalee qaqqabadhuu qilleensi baaltii bareeyi. Jaarsa kana garuu dhugaa jaarsa baay'ee dandeettii guddaa qabudha. Gargaaramuu qaba. Dheengadda buukii isaa isinii maxxanseetan ture. Har'as mee isiniif maxxansaa namoota dandeessan gargaara. Sirna fuudhaaf heerumaa keessatti jala deeme yookaan jala deemte jechuun sirna fuudhaaf heerumaa akkamiiti? Wayi dhageessaati illee umurii saniif hin geenye jedhee yaada. Jala deemee gaafa wal fuudhu deemamu. Isii niqaa godhatee deemaan gaa. Niqaa godhatee badaa. Fudhatee badeeni boodara haadhaaf eebbaan manguddoo ergatanii niqaa godhan. Osoo maatiin hin beekne lamaan waliin kutu? Waliin kutu. Shari'aan hin eeyyamne akkasitti. Jala deemtee maal ree? Jala deemtee niqaa wal godhan malee akkamatti osoo waliin godhan. Oh my God! Wow! Qabi! Astamaarii Mokonnon. Astamaarii Mokonnon. Yoo barbaadde ol si dabsi yoo barbaadde gas si dabsuu hin danda'an. Bulooniin sammuu kee darga. Qabi. Okay, sit down. Get in. Madosha. Maaf sitti guyyee. Utuu lafu. Amma immoo yoom kaate? Amma ura faar ta'u. Mugaanana. Amma maalin si godha? Nadhaa. Maal godha dheensidha? Ulee yoo ta'e dhahicha yoo ta'e yoo nannasii ta'eera. Qus godhee sitti hin bu'u. Yefiraakshin liji. In sirbitaa. Achi godhi sirbi. In sirba miti hoo? Okay. Deemi achi ta'a sirbi. Tole maalii dheen sirba? Waan barbaadde jedhi sirbi. Waan yaade. Sirballee isaa nagaan boqodhu malas nagaan boqodhu malas si jaallannaa isee dhuan immoo gara keessanitti jijjiiree nagaan boqodhaa samarii boqonnoon sin jaallannaa dheeyoon sirbee yoo dhee yaadaa ture. Wow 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 clap for student. የፍራክሽን ማይ ካቶ ጀኔሬሽን ማርክ ልጅ የፍራክሽን ልጅ ወረ ማርከ ከይሰ ወልት ዶፍታን ሜር out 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 the class. Dhugaa mucaan kun minaamul jedha username TikTok isaa garuu nama baay'ee dandeettii guddaa qabudha. Nama baay'ee social media kanarratti koomediidhaan hojjetudha dhugaa. Namooti baay'ee immoo koontentii mataa isaatii nama qabudha mucaan kun. Namooti baay'ee famousan yookiin namooti baay'ee beekamoo TikTokeroonni keenya maal hojjetu koontentii isaa maal jedhaniitu isin gaafatan namooti himtan hin jirtan. Abaluu kan hojjetan abaluu kan hojjetan hin jirtan. Garuu inni kun koomedii mataa isaatii waan dhuunfaa isaatii waan ofiisaatii create waan ofiisaatii koontentii mataa isaatii uummatee kan nama hojjetaa jirudha. So yeroo baay'ee TikTok kanarratti namoota akkas akkasii kun immoo badaa uwwisa miidiyaan argatanii keessumattuu miidiyaan dubbisellee hin jiru hagammaatti garuu mucaa dandeettii guddaa qabudha. Mucaa baay'ee social media irratti nama bohaarsaa jirudha waan gaarii hojjetaa jirudha. Minaamul jabaadhu. Amajjii kana keessa gaafa 16 OMN'if ergame dubbachuu barbaada. Magaalaa tokkotti magaalaa tana maqaa dha'uun feene. Magaalaa tokko keessatti maaltu ta'ee jedha maqaan magaalaa tana na bira jirti. Nama tokkoof qubiin miliyoona 2 bahee jedha. Look, guyyaa lammaffaa bilbilli itti balbalame. Nuti ijoollee bosonaati miliyoona 1 fidii kootti yoo didde si galaafannaa jedhanii. Bakka fidee itti dhaquu simameef. Tole jedhee poolisiitti matee deeme namni kun. Poolisiin iddoo jedhame dursee marse. Namichi maallaqa geesse yoo dhaqu namoonni 3 fuula hidhatanii meeshaa guutuu waliin namicha bira yoo ga'an poolisiin tokko dursee namoota 3 rukute. Waan si ajaa'ibu jedha. Waan si ajaa'ibu namoota poolisichi rukute yoo fuula irraa mulqan tokko barreessaa Uqqubii, tokko ilma isaa, tokko abbeera. Oromiyaa keessatti kanatu raawwatamaa jira. Garuu hin kolfamullee dhugaa. Waan kun dhuguma ta'e taanaan baay'ee baay'ee nama gaddisiisa. Isaaf qubii miliyoona 2 ba'e immoo hixaa yookiin lootirii miliyoona 2 ba'e. Warra bosonaati birrii miliyoona 1 fidanii doorsisan gaafachi goo warra bosonaa miti obbolootuma isaati jechuudha. Tokko ilma isaa abbaa isaa fi qubii jechaa jira. Garuu waan kun dhuguma dhugaa ta'e taanaan Baay'ee nama gaddisiisa. Baay'ee in ulfaata. Egaa uummata keenya kana keessa jira isiniin jechuufan jedhee hordoftoota kiyyaa viidiyoon isiniif qaade kana fakkaata. Akka itti bohaartan abdii guddaan isinirraa qaba. Namoonni gamaatu subscribe godhina daawwachaa jirtan subscribe godhaachuun barbaada. Yaada qabaattan comment barreessaa. Yeroo biraa viidiyoo biraatiin walitti deemnutti nagaan tura.